Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya qaalii fi gaarii namaa baga nuuf jiraattan nuuf jiraadhaa waggaa kuma caalaa isiniin jaaladha. Arra maaliin dhufte jechuudha isin olamu wallaahi dhugaa hedduu akkaan aaree hedduu takka aareetiin dhufe ilmi namaa tokko yoo dhugaa dubbanne namni keenya maaliif walii hinaafaa jennu maaliif waliif hinaafa hay warreen fakkeenyaaf baar abduubdanii baar miidhuu barbaaddan ni jirraaf baariif ni jirraaf Maal jechuun fakkeenyaaf maal barbaaddaniiti isin? Isin namarra maali? Dhiirummaa maal qabdan? Baar yeroo hedduu yeroo hedduu jechuun baariitu ifee jira malee yeroo hedduu isin nama gara takka takka nama takka takka niin beekan nama waan akka isin dalaguu niin beekan. Takkaffaa micciir micciir dhaabbadhu Oromoo miidhuudha dhaabbadhu. Jarreen ammaas baar abdubdan jarri wajji jirtan jara kanaa wajji jirtan dhaabbadhaa dhaabbadhaa warri baar abdubdan dhaabbadhaa yoo akkana barbaaddan nama waliin baaneeti miidhaa irra finna malee maa jechuu fakkeenyaaf maal isin godhe baar maal harka isaa isin rakkoo jira moo waan fedhe dalaguuf mirga hin qabu Abrahaam fa'aa dhaadattan isin Hay way dubbuma ajaa'ibaa dubbii ajaa'ibaa Oromoo teenya waan takkaan isin hima dhaggeeffadhaa nuti maaliif wal miinaa Harkata walii maaliif harkata walii harkata walii irratti maaliif miidhaa walirra finnaa? Tanaan na dhibeen. Ee miidhaa maaliif walirra finna nuti? Maaliif walii miidhuu barbaanna? Namni kun yoo harkate hoo maaliif harkata nama saniitiif hin haamna? Hay fakkeenyaaf dirqama abduubamee dirqama miidhamuu qabaa namni? Tan takka siirii jettanii siirii olii gootanii siirii wal maraakitan. Uummata harkata uummata aan dubbiin na dhibdee maaliif nuti biyya namaa keessatti maaliif wal cunqursuu barbaanna? Namni yoo dhugaa dubbanne Tigree yoo garte Tigreen waliif yaaddi wal gargaarti. Nuti Oromoon ammoo walirratti miidhaa yaaduu miidhuma warra yaaduu nama kan akkamittiin kuffisaa nama kan akkamittiin ajjeesaa inni warra yaaduu. Egaaf takka dhaggeeffadhaa nuti Oromoo amala qabnu sila har'a fakkii Tigreen tokko dhufee amma Tigree kan ajjeese jee deemeeni Oromoon ta'an maal jette kun miskiinaanis kun miskiina kun waan hin goone jetteeti irraa si kadhattee irraa si dhorkiti. Garuu immoo Tigree taatee Amaara taate akkas godhan isaan si qabnaan si cafaquu malee kun miskiinaa fi kun karaa si hin jaane jechuudha. Maaliif nuti nuti maaliif akkana wallaalannee maaliif wal miina nara dhibdeen. Yoo akkana taate walitti baanaa namuu yaman keessa jira. Jireenya keessan isin isin namarra maalii dhiirummaa maalii qabdanii nama tuffatte nama qabdan isin. Maal isin namarra? Rabbii tokkicha malee ilmi namaa takka nama godhu mee baar kanatti qubaana waa takka godhaa jedhu gosa wallaalla. Warri dhaadattanis Abrahaam akkasitti Abrahaam dhaadattanis Abrahaam qabaate akkasii wallaalla. Maali namni dhiirummaan namni bar Oromoo Oromoo warri itti ilaallatina dur duraanuu jaan nuti wanni akkana wal miinuuf Oromoon lafeen diinaa hundi nu cabsu dadhabde Oromoo fi Oromoo waliin dhawanii jechuun lafeen diinaa nu cabsu dadhabde. Deebitee Oromoo fi Oromoo lafee Oromootii fi lafee Oromoo waliin dhawinaan lafee Oromoo namaa wal qixa qabxee jaan. Nuti Oromoon Oromoon cabsuu malee waan biraa takka hin beeknu dhugaa dubbanne. Nuti Oromoon Oromoo Oromoo miidhuu bichi. Wanni nuti beeknu. Maaliif wal miina? Yoo wal wal guddifnee wal bira dhaabbannee wal jibisne maal taana? Namni wanta xiqqoo keessa ol ka'e fakkeenyaaf wanta xiqqoo keessa ol ka'ee mul'ate dirqama ajjeesamuu qaba dirqama abduubamuu qaba. Dubbii ajaa'ibaati. Way ajaa'iba ajaa'iba. Ani garuu dubbiin garaa na nyaatte hedduu. Hordoftoota yarraan tana hedduu takkaa miira biraa isa galee ani hedduu obsee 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 jira irra dubbadhee hedduu garaa nama nyaatti. Takka faarti akkasitti maraachanii akkas godhanii lammaffaa irratti immoo as deebi'anii gizee fakkeenyaaf namni boo xiqqishollee xiqqishollee yaaduu qaba bara. Harkata waliitiif maaliif hinaafna nuti? Antana tana dhibdee harkata waliitiif maaliif hinaafnaa? Egaa harkata waliif walii hinaafnu maaltu jira? Ay, rabbiin nama jiraachisa. Biyya namaa jirra maas fakkaa ooruu waliirra hin jirru. Yoo ooruu taate ooruu teenya ooruu teenya ooruu dur nurraa fatan jedhanii ooruu irratti wal ajjeesa namni. Yookaan ooruu irratti miidhaa wal fidee wal miidha. Yaman keessa jira namuu dalagatee jiraata. Maali dalagaatee mushrifummaa sirra jeeqe moo? Yookaan si jeeqe moo mushrifummaa gaafa silaa godhan nuuni didee sirra didee. An dubbii ajaa'iba na taate maaliif akka wal miidhu tanaan na dhibee dhugaa dubbannee. Wallahi dubbii ajaa'ibaa tunis. Wayii Oromoo tana moo. An dubbiin Oromoo ture hedduu gara na nyaatti wallahi. Maaliif akka wal miidhaa maaliif akka wal nu godhaa na dhibde garuu. Abaarsa qabna nuti abaarsa qabna dhugaa. Biyyaa kan wal miidhu Oromoodha. Yamanii kan wal miidhu Oromoodha. Yoo amma suutii dheete shinyummaa wal miidha namni. Yoo bakka dalagaa dalagaa seentee dalagaa takka seentee fakkeenyaaf bakka sana abaluu qaba shirka abaluu qaba siin jaan shirka abaluu qaba. Namuu shinyummaa isaati shinyii isaa malee naqu jechuudha. Maa wal miina obboleeyyan keenya nuti Oromoon takka. Oromoo ishii yaamuun Oromoon takka. Bikka meeqa maa wal qoonna? Maaliif wal miina? Warra shanyumatti wal qoodee shanyummaadhaan wal miidhus ni jira. Mee fakkeenyaaf rabbiin nu uume duniyaarra jiraachuu jira nuti biyya Yemen jirra. Warra bikka fakkeenyaaf maaliif wal miina maaliif wal nyaanna na dhibe garuu tana dhibdeen. Ani fakkeenyaaf ani harkata waliin feenu nuti. Harkata waliin feenu wal miidhuu wal cunqursuu bichi beekna khalaas. Nama biraa fira dhorkinaa Amma fakkeenyaaf Oromoon yoo Oromoo takka hawaala irraa buusu jiraatan waan dura dhiisu kun dantaa isaati. Fadhoo dachaa gurguru haa jaan. Tigiree tokko yoo qabdan ni beektan warreen gaara daleeytan guutuu ni beektan. Waliin beekna gaa warri gaara daleeytan ni beektan. Yoo Tigireen qabamte maallaqa bikka kana dhufaa bikka sii dhufaa miliyoona meeqa qabattan ugus bu'a. Oromoo ammoo buudhii isii itti du'a itti cafaqamee itti ciramee itti ciramee Oromoon duuti jechuudha tokko tokko kan sanuu gaa eega Jawaar dhufee nama kana gurmeessee hanqa kanaa wal jaalachuu eegalle. Dhugaa dubbanne. Akka Jawaar hayyuu rakkisa fa'aa nuuf haa jiraatu. Wallaahi haji nuuf haa jiraatu. Umrii rabbi nuuf haa dheeressu. Warreen ammas akka Kadir Martuu akka Kadir Martuutu nama kana walitti dhiyeessee isin maa wal jibbitan wal jaaladhaa jee jaalaan hanqa kanaa walitti nu dhiyeessaa jira. Nutoo warri ammaa wal miina kanatti Mee maaliif wal miina mee mee wal miidhuun maal nu gooti mee abbaleen kiyya. Arra baara kan fakkii abbaa ilmooti ilmoo sana bira hiitanii mee maal mee maal gootanii mee. Rabbi irraa sodaadha ilma namaatii miti rabbi irraa sodaata namni garuu bal'inaan wallaalla ganaa an fakkeenyaaf oromootu wal miidhee tanaasutu diddaaf wannan goone malee atis fira qabda nama qabda warreen baariitan waan isin oola garuu baannes namuu dhiira isinii dhiira. Wani nama gootan takka hin jirtu. Ba'aan nama meeqaan qabdan malee ba'aan fira isin dhorka. Isin isin tokko tokko maan qabin hariirummaa qabatan tokko tokko namni qabuu miti nama qabdanii bar nama miidhuu miti. Tokko tokko maaliif baallamtanii fi naa hootti maan jeenaan uggus nu dubbisanii niisi. Oo dubbii ajaa'ibaati immoo dubbii ajaa'ibaati. Dubbii garaa nama nyaata. Ani takkaan dubbanne wayii na aarse baar tana malee miti yeroo hedduu jechuun ani annan beekan akka isaan baarii fi ani wal fira taanoo hin beekanii warreen baarii wachuu baarii wal mareetee ana wajjin fakkeenyaaf akkas naan jaan hedduu jiran garuu san hunda osoo hin beekuutiin isaan nan beekanii miti isaanii fi eegechaa turan calchaa jira jechuudha. Akka naaf inni wal fira taanes akka naanni wal ganda takka taanes nun beekan jechuudha. Ganaa bara Abbireeyye ganaa bara wanni fiddan takkaas hin jirtu wayii namarraa hir'ises takka hin jirtu. Dhugaa dubbanne. Garuu mee akka qubaan xixistu qaatii uggus wal hubannaa. Ilmoo isin taate maaliif nama booda hordoftoota fi kabajamtoota dhaggeeffadhaa. Wanni miidhaa namarra fidaa yoo namni kee miidhamee atillee miidhaa isin fiddaa beekaa. Garuu Oromoo miidhuun fedhu dhugaa isin himaa. Oromoo miidhuun fedhu. Ammoo inni Oromoo kun fakkaata gisee Oromoo miidhe mee isin aarsitu fakkeenyaaf har'a obboleessa kee tokko warra tana miidhamee Mee akkuma eegittamee isin hin miidhu? Isin aarsitu wanni kun? Mee fira dhaaba haala. Ani wayiin aarsu jiru waan akkana akkanaati obboleeyyan kiyyaa. Silaa dubbachuu illee hin fadhu. Maaliif wal miinaa wal fakkiyaa wal miidhuun maa hin nuti? Takkasitti ummata siirii godhu ummata rabbii isaan haa fixu ummata ummata waan hundaa dhiismee yaaqee. Waan ajaa'ibum dubbii kanaa. Maaliif akka wal miidhu kanaan naa galu dide garuu? Maaliif akka wal cunqursu nuti kun naa galu dide? Yaa Rabbi, yaa Rabbi yaa Haaliqa Oromoo tana walii galchi. Yaa Rabbi dandeessa Oromoo tana walii galchi. Yaa Rabbi Oromoo akka wal miitu dhiisi. Akka wal jaalattu yaa Rabbi nuu godhi. Akka wal jala yaa Rabbi nuu godhi. Yaa Oromoo akka wal jaalatanii wal jala Rabbi isin haa godhu. Wanni hin jiru takka hin jirtu Warreen wayi beektan jennee isin yaadnu gizee fakkeenyaa isinummaan silaa warri wal mataa waliin nu qabdanii dhugaa dubbanne waliin nu qabdanii dhaaba tokko jaarree yookaan guddina yookaan waan fedhe ta'e waliin dalaynu nuti wal miinee wal cunqursinee wal tumnee wal abduumnee akka hin dalaganne yookaan dalagaa isaarra akka kiyaaba ta'u wal goona. Maaliif akkana wal goona? Yoo wal dhiifne maal taana? Mee wal dhiifne maal taana? Maaliif wal miidhuun tun maaliif gaarii ta'e? Tarta karaa biraa daban ammoo waa meeqa jechuudha dhugaan ishee mareeffadha. Waa'ee immoo gaarii xiyyaa keessa fudhattanii nama saahiba kiyyaa keenya jirutu histirii biyya guutti himu jiraaf. Dhugaa dubbanne. Kan inni saahiba jee yookaan histirii biyya hundi himaa jiraaf. Garuu haa himuusi. Mootii isin akka feetan gootus rabbi irratti hin dhiisa malee waan tokko inni godhus hin jirtu. Cunqursaan tun namni gizee karaa biraa isa dadhabee akka sheexanaatti akka sheexanaa. Sheexaanni gaafa qiyaamaa Yoom ijaan nagartee yoomiin akkas si godhe jeeti si garagalaa jaan gaafati. Jalli nama sheyxaana sheyxaana jechuudha. Sheyxaana miti amma namni namumaa sheyxaana ta'e malee namumaa sheyxaana ta'e malee wanni takka wanni taate hin jirtu sheyxaana namaa ta'e nama. Sheyxaanni guddaan tokko micciir micciir. Anumaa nan gootu waa takka nan gootu dheengadda dhaadannoo goote dheengadda sa'a deemsi biraa deemu sun viidiyoo mara jiru. Waa takka wani na gootu sun jirtu. Dhiirummaa qabaattu naa kottaa anaa waa gadhaa. Warreen silaa baara abduumnee tan sana dhiirummaa qabaattan kottaa bikkaa nan galu ni beeytanii ana waa gadhaa kottaadha. Ish. Ah. Mee namni fakkeenyaaf nama dalagaa irraa namni kiyaaba wal godhaa. Hojii takka akka namni harkata akka namni harkanne wal godhaa. Walii yaaduudha moo wal miidhuu fakkaatu? Walii yaadu moo wal miidhuu jaamti? Obboleen kiyya miira aaraatiin isinitti haasa'u jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wani na aarsee namni nuti kun maaliif wal miinaatu na aarsee baar namas keessa hedduu qaba. Garuu namni isaanii tokko dubbatee waan kana jala deemu jiru waan tokko tokko arge malee ni hin agarree. Ana aarsite hedduun takka mataa irraa lafaa kaasee namni wajjin marite illee hin jiru. Keefuma miidhaa na fakkeenyaaf ilmoo ilmoo qaba fatiyaan kophaasee jirti. Fatiyaan miskiina dhugaa dubbanne kophaasee jirti. Ilmoo ishii tanaaf of ilmoo namni kun bar ilmoon turuu hin qabne akka firrifatti. Waan akka namni barboo waan akka namni yaadu bar warra nama hedduu jira nama akka cunqursu jiran kan namichi miti. Kan namichi miti. Jennaan akka cunqursu jira. Kan godhu jiru ni beektan. Warra akkana akkana amma nama shanis keessa nama shan immoo akkanaa jira. Fakkeenya garuu immoo hundinuu akka wanni jaan sani ni beektaa namuu hiccitiidhaan waan akkanaa fakkeenyaaf harkata maal harkataa irra dhibee garuu tun miidha jaamti malee waan harkatu na dhibeen. Maaliif cicirsaa warra miidhuu dandeenyu maaliif wal miidhuuf yaalii godhu nuti. Takkasiiti obboleeyyan kiyya warreen karaan taayira jirtan karaan taayira dhaabbadhaa karaan kun isin hin baasu. Takkasii isin jaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.